maaltu mana isin baase? Takkana dubbisime. Maal taatame? Wanni manaatti baan. Yaa ajooti gaafa dura gallu laal mootummaan qabee walitti qabee nu raree as nu fidi. Gaara kanaan nu naqe. Tiraasii qajimaa godhannee qajimaa keessa gacheefu. Inta ganaa deebineeti haqaan koo nyaannu hin qabne. Kasa qalaa takka hin qabne. Mancaa qottoo fudhannee eega asii loomichaa gaggaafne ala deemu. Bulumma buufne hayi. Hogguu dura dhayne anaa dura dhayne. Dachii baaftan jechuudha. Dachii baafnee caakkaa baasi caakkaa jennee. Ayyee. Maskaa wajji leenca nu hurgufu kanaa wajji. Kabuutiin akkana nu jala yaatu halkan afaan duraa qabannee gacheessu. Ayyee. Sani har'a kun oolaan takka boqqolloo nurra guban takka mana nurra guban dongoroo seene biyya sariin teenya takkaan dhaqe laagee seene botoroo seene shaamboo seene namni nu jibbeete akkanatti nu gaafanne nu ariyan botoroo lallabdee nyaama sare yaate buna belleessita nu jaamne. Ayyee amma isin rakkina guddaa qabdan jechuudha. Rakkina guddaa laalfa waan takka silaa inumaa asitti ajiirmaara waan fidanii dirqamnu godhanii bikkata bineensa nu fiteefi. Ayyee ummanni kun rakkaturraa akkana jedha yaa Oromoo. Cinqamurraa akkana jedhan ummaan tun rakkatanii gara godhan dhaban cinqaman rakkatan mee ummateen mee yaada ibsadha isin. Boqqolloo bilchaatte biraa nu ari'an. Namni keenya rakkannee waan fintaaleeyyii manaan baaftee daa'ima kana na biratti haadha abbaa isii irraa ajjeesanii irraa darbanii kana fuudhee haadha isii hagaarraa bakka isiin jirtu hin agarree daa'ima kana binchaa fuudheetiin kiyyaa wajjin ittiin rakkatan. Ayyee daa'imni kun keessanii miti jechuudha. Abbaa irraa ajjeesan. Haadha isii hin agarree ibsaan qabu waan tokko qabu qabeenya xiyya saamamee waan hin nyaachisuu qabu waan tokko qabu daa'ima kanaan rakkachaatiin jira. Ayyee dhagaa jirtan yaa lammii Oromoo daa'ima abbaa irraa ajjeesan kararraa fuutee deemuu ni jirti waan nyaachisuu dhabdee waan rakkistu dhabdee jirti haadha isii dhabdee jirti abbaa irraa ajjeesanii jiran yaa lammii Oromoo yaa lammii Oromoo. Ayyee akka nu gargaartan isiniin jenna akka nu bira dhaabbattan.